Yaa'oo caammaa waliin xaraynaa makiinaa wajjin dhiinaa makiinaa irra waa. Aarifuma kana moo aarifuma amma sadarkaan isaa sadarkaa guddoo irra jirtu. Nagaa. Zabanyaa eegu. Kuduraa namaa guurtuun si beekaa obboleessi ilaal. Hojii kee takka takkaan si beeka. Leestiroo xarguu natti baa beekamaa turte. Gurbaan na kijibaa siin jee. Yaa waan gurbaan. Isa ganuu qabda. Isas deemtee araarfatta, yoo ishiis deemtee araarfachuu ni dandeessi. Yoo ishiin didde immoo dhalaan guuttee jirti. Dhalaa takka. Aduu taatu sa'aa wal akka geette beelaan jira dheebuun jira yaa gaaddisa taatu hin jiru mees malee of nama taatu hin beeku nama afaan Oromoo dubbatu hin jiru beelaaf dheebu natti jirtu maalumatti yaa rabbi. Mucaan tokko immoo asirra dhamee aarif tokko yaa abu yaa akii namni isa beeku hin jiru. Yaa rabbi namuma isa beeku illee taatu yaa rabbi. Hello, Abu. Salam alaikum. Ammoo maal Oromoodha? Oromoodha, Oromoo naa fidee. Akkam jirtu? Maal lamamma dhufeensaati. Ammoo dhufee karaa irra deemaa jira. Baay'ee kan Oromaati silaa. Oromoodha, Oromoodha. Yaa Oromoo asirrii san isin jedha Oromoo. Taayitaan bara nama afaan Oromoo baratee Oromoon ta'in jira Wallaahi Oromoo gattaa. Dura siin qoraddaa gattaa adeero. Yaa obboleessi Oromoodha. Taa'ii siin jee. Warree isaa ta'e. Wallaahi Oromoo wallaahi. Yoon dhufte biyya kana. Ani dhugaa si babe Oromoodha laa. Kun eenyu barbaadamee eenyu beeyta asirraa? Asirraa mucaa wayiitu mucaa kennu tokko kan dura isaa hiriyyaa wayiitu jira bakka kana jira jedhanii. Eenyu jedhama inni sana? Aarif jedhama maqaan isaa naannoo kana dalaga jedhanii ni beektaa yaa ona himee saahiba kiyya. Aarif saahiba kiyya maktaba tokko hojii dalee naaf inni kai biraan si geessa. Tole bakka tole. Kai. Amma waa cufisii godhe inni nu. Akka inni jiru beenyee jirra kun. Nagumaan ati nagumaan dhuftee. Silaasii keessa wal beektan nama beekne nama bira geessan. Biyyuma kiyya beesaa. Oromoon dubannaa namaan isa keessa geessuu deemu. Obboleessi kiyya reeffi gadi sin gaafanne. Isaa wajjin isin wal beektan amma maktaba isaa dhiyaanne akka booda gartee humna hin jennu Oromoo bilaan eessa beekte sana. Isa duruma biyya beekan sin jedhaa saahiba kiyya ilaalu saahiba kiyya qaalii dhalal. Amma inni dubbiin isaa namaatu isa eegaa beekta. Maktaba dalagaa maan man taane na fidda jaa. Yaa awoo anna mantaalee miti kaa Oromoo laala rakkattuu karaa irra deemtu saahiba kiyya sin jedha. Ati Oromoo bira bira si geessu. Yaa isuma bira na geessi yaa Gurbaan dalagaa guddoo qaba. Duruma isuma bira na geessi. Dalagaan mana mana fiddaa naan jaa booda. Inni arginaan inuma Anuma akkana kee eegaa si fide. Ani biyyatti beekan sin jedhaa saahiba kiyya guddinyaa kiyya. Oromoo biyyatti isa beeku fakkaattu kaa. Awoo biyyattiin beeka sin jedhaa obboleessi kiyya caamma. Yaa'oo caamma waliin xaraynaa makiinaa wajjin dhiinaa makiinaa irra waa. Aarifuma kana moo aarifuma amma sadarkaan isaa sadarkaa guddoo irra jirtu. Awoo isuma sana yaa obboleessi kiyya laala. Gurbuu sadarkaa guddoo tana qabu moo waan makiina dhiqatta. Sadarkaa kan qabu makiinaa wajjin dhiqaa turre kophee wajjin xaragaa turre reestiroo wajjin. Gurbuu waan asitti kan immoo boonu kun moo. Isuma sin jedha aarifuma yaa'oo. Namni birraa isa danda'u jiru asitti. Yaa'oo biruma nageessa. Asitti boonaa boonaa kottu mi'a namarraa qaqqabdaa hoo isuma kana hoo. Obboleessi nageessa. Nama isa beeku nutti hin fakkaattu. Isuma kana nurraa Inuma qaqqabdaa. beekaa sin jedha yaa obboleessi kiyya nageessi kaana. Hayya kottu. Awwa har'a kompiitara kunis har'a kompiitara dalagoo tana wallaan irraan tanan qaali miyyoo sanii bilbilee miyyoo sana yaamuun taane warra itti bilbileetii yaamamee obsa gadhiise yaa. Har'a isa hojjetaan maal hojjetaan isin jeerra. Hojii akkuma duritti hojjetta kaa maal jechuudha maal hojjedhaa jedhe jechuun gaaffii Awu. akkamiiti? Bar wanni si gaafadhe kun abbaan bakka itti hojii kun anteemitiin har'a boqonnaa fudhachuuf har'a boqonnaa nadhiisuuti jaallee tiyya taa'u tokko akkisiin tanuu bilbilti bilbilee qubaan qabu laarna bilbiltee amma ittiin bilbilamee yaa'u. Harka tokkoon ofillee bilbiluu siin jee harka lamaa yoo hin bilbilee malee har'aan tanisiisan mee dhaabduun bilbilaa. Alo. Yaa waa isuma jirti mee yaa bareedduu tiyya. Laal har'a laal dalagaa wallaalee jaan harkuu dadhabee siin jee har'a. Har'a siin jee maanzaraa bareedduu akkas bitadheetiin kunoo kompiitara bira taa'ee maktaba kiyya keessaa sii bilbilu jira barra kanatti ilaa kunuudha. Mee isuma jirti mee mee amma. Takkaan na bira hidhee basaasuun takka bara mudiira namni miti beektaa barattuudha isiini. Ah mee rakkootu kun hojii keessa laali. Lubbuu takkaan si harkee na biraa deemtaati. Dalagaa wallaalee bara. Hogguu takka niin uffadha hogguu takka birraa hin baasaa haftee. Deebi kottu gaa amma amma hayyee narraa tun gahin hayyee amma hayyee. Ee bar manaan jira. Amma moo? Hayi niin dhufa kaa. Ani si bira jira. Eh? Haa. Hayi. Hayi mee ammaan tanaan dhufa jeeti. Mee tara takka na dhungadhu. Hayi hayi. Haa ammaan dhufa. Hayi. Wayii. Way umrii dheerata akkam habiibin kiyya kunis. Anis dafee jechuun tolfadhee gaafadha. Yaa aboo maal ati kanuma micayyoo jaalallee jaalallee jettee kan dubbii qaaqxu dalagaa kee dalagattu. Hojii kee hojjedhuu siiti. An an laal jaalaltii malee an dalagaa tanaa wallahi an feetu mataa kubba cafaa katta dalagu mataa siif hin dhiisanii. Na murtii irratti himi ammas naaf isii. Maal waan jedhu. Gisee hunda asumaan fardaa oolte isiin. Yaa obboleessa kiyya dhageessa? Oo daladde ofii keetiif ani usumaa jedhee si gorsaa jira malee anaafi miti kan dalagdu. Kanaafuu ana wanti na galchu hin jiru. Oo feete modiratti siin himu ani. Maaltu na galcheen hima. Ofiif dalagatta ofii keetiif malee bultii keetiif dalagaanis yeroo qaba jaalallis yeroo qaba. Laal dhugaa keeti an hojii ani fi beekadheetiin dantaatii hojjechuu jiru duraanis siin beeka tamaam. Saniifuu atilleen na himuu keetiif galatoomii har'a jaannetti waan dhuftuuf akkuma kiyyatti hin dubbanne. Yaa aboo kiyyaadhuma kan ani himuu siin jedhe barnarraa siin galchu siin himu akka feete ta'e. Jettee fuu galatoomii maal kun qabu eegana dhufne amma dhufu jirti miyyoon xiyyaasi. Ah dhiiroo isa geessi amma. Yaa rabbi ittiin deebisa amma dhiiroo ittiin deebisu isiin dhufti. Wayii irraa illee tureedha. Dhiiroo akkuma jira. Wayii. Dhufe gaafa turee jira. Dhufte moo dhufte dhufte. Naafa akkam. Dhufte dhufte. Dhufte kun agartee. Kottu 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 kottu. Dhufte. Kottu dhufte. Nagaan. Gattee gattee. Dhuftee. Nagaan dhuftee. Bari yaadni keenya jeesatti sallaqtee dhufe. Way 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 ana moosii dalagaan wallaalee siin jedhe. Dalagaan wallaalee yallaan manziraa kana sumaan chamte sumaan ilaale. Eessi bareeddite maashaallah maashaallah maashaallah. Baga dhufte gaa nagaan. Naguma. Fayyaadha. Hojii hojjetu ammoo salaamni ni isin hojii hojjetu hojii dalagu jirtu. Nama salaamanii haawwan. Namoonni salaamanii bal'aa nama hojii jiru bara. Salaamanii bal'aa akkam biraan hawwa qabdaa miti. Nagaa qabaa. Akkam hojii maal Angaa dalaguma tana kunoo laal makata waan keessaan ta'a akkamitti dalaguma jira kunoo laal dalaguma tanatti jira kunoo laal dalagaa ajaa'ibaa kana laal. Dalagaan jaalallee irra nama irraa hojjetti mee jaalala. Hamoomaniis haa gabrummaa jaalalaa namni maaliif irraa balleessan beekta? Dalagaa irraa balleessan. Gabrummaa jaalalaa tun na balleessitee na jeeftee na jeefteetiin lafa kufee lafa ciisu jira. Yoo hin dalagadhee dooraan bitee gabrummaa jaalalaa tana gartee jalaa bee malee hin taane dubbiin tun. Akkasatti taate. Maaliif iji yoo hin maallaqa bituu baadhe akkamittiin mee jaalalaa jira akkamittiin si guutuu danda'a? Jaalattii bali. Akkamittiin si hin bitamtuu miti? Dhugaan bitamtu ati maallaqa mana jaalattaa mire? Allaan gabrummaa jaalalaa irraa buusuudhaaf maallaqa fidee warra keessanii maallaqa illee isaan biraas fudhadhe jechuun gabrummaa jaalalaa. Achi teeban halkanii guyyaa gana wallaachisiiftee sitiin bar. Taa'u jira. Numaatu maallaqa hin waliin qabu nu ol fuunu naa jettaa sababa amma maallaqa dalagee waliin qabachuun ol fuutu jechuudha. Ma du'a dubara yoo maal wal qabaachuu baadde maali shamizii gurguratiin si fuula akkamitti Maallaqa amma numa jiraannaa bara hanga dandeenyu walitti anis dalagee atis dalagee. Hojjedhee ani kun shabaaba kana gana bakka kana baroota ammaa fidee yaa ammaa seenee hojjedhee hojii fixee achi boodaan nagayaan si fuudhee ati manuma keessa naa teessa si galtee amma amma alaa kullee. Bar namni ol fuudhus bar dalagatan oolu. Ol fuudhee ni dalaganna. Ol fuudhee taa'aa dhageesse. Bar naa gale na bar laal hin jarjarin laal akka qoran yoo jarjara qoran jarjara nama jirte maaree maaree yaani si duramu hin jarjaru tutti si tamam si galtee amma jarjara malee suutumatti laal suuta suutaa naan jedhu maaree maaree muriyaan hin beeku waan amma dubbitan hunda yaa hoyi jaartee waan jedhu yaa hoyi simba naqasee amma haraa kun yaala ati immoo nagumaan keessa laalas hojii itti hin dalagaa fi booda hojii jaara na godhu. Hoteelal anis maaziraati kanatti tuqeetiin kaa qabasnaa hojii neena tamaam. Akkatti hay maal yoo keessumaa maal halitteeti? Haa keessumaa si deemaa si beekaa jira. Kan dalagaa fi jira. Ati dalagaa siyaa miti beektee muka dalagaa siyaa jira. Akkam jirtu? Haa akkam. Nagaa. Maal eessarraa deemu jirtu? Akkam yeroo wallaaltee saame. Ani saayiba kee yeroo wallaaltee saayiba kee ka duraanii jirti amma maariif ayi akkam na wallaaltee? Ammoo. Abboo nama nama maali ani sitti si beeku saayiba waan amma dalagaa jiraati mee hojii hojii dalagaa. Amma si dabartee fakkaatti maali hoo hay namaas wallaalchisaatti hoo maktaba teessee. Haa maali eessarraa jirtu? Hoo maayi kana biyya irraa kan Maktabni gargaarsaa gubbaatanii jiraatee yoo gargaarsaa barbaadu nu beeku. Awwa saayiba kee kana irraa battee jaabar namni xiqqoo nama dabartis nama irraa fakkii mala ani saayiba kee kan duraan seenaa mee waliin dabarsaa turre kana. Saayiba keeti. Awwa na wallaaltee hoo. Boon saayibna kiyya guutuun isaanii as jiran biyya tanii. Ani daadhi saayiba Kunis biyya keessa ooyiruu fa'aa qabatu jira saayiba. Saayibni kiyya tokko biyya tana dhufne kana jiraatti. Awwa na wallaaltee saamee yaada qabe saayiba kee kan duraan seenaa mee waliin dabarsaa turre xiqqeen irraa waliin mudannee awwa maal taasisa. Awwoo maal maasuu jirtu san. Kun saayiba tokko asiin qabu dheesi malee laal si malee nam tokko asiin qabu dheesi eessa gaafadhee dhufe yaa oona nariin kaa laal saayiba kiyya na beekta saayiba kiyya akka ta'e na beekta amma hin beekaan laal nama argitee xiqqoo si dabartee nan wallaan uftaatti na fakkaate. Ajaa'iba ajaa'iba. Haa itti ona beekta. Dirqiidhaan si beekaa duba dirqiidhaan beekumsi kun yoon isin beekan dirqiidhaan saayiba. Maal adeemta ajaa'iba mandu. Maktabni kun laal maktaba waa hundaa dhaabbatee maktaba dalagaa yoo barbaaddes hojii si naqa. Yoo na gabaabates si needha. Yoo maktaba yoo barnoota qabaattes si needha. Rakkoo qabu dalagaa yoo waa ajaa'ibu itti himadhu siin beekan ani jiran. Akkam isin beekan jettaa waan. Maal Amma waajjira tana xiqqoo dhuftee akka turtee nan yaadni na dagatte na fakkaate nama laal hojii hin fedhu tamaam. Hojii hin fedhu laala nama sima fedha laala isaa guddinyaa kiyya kan duraanii. Dagatte si yaa obboleessa kiyya si yaadachiisuu laala hojii si yaadachiisuu fedhu laata. Maaliin ijoolleen addachiiftu mee maali isaa isin? Waan akkam faana addachiisuu babe ta'uti. Oo saayiba kiyya. Kanaaf si laal gisee xiqqeen irraa qabne waa wajjin dabarsine guutuu si yaadachiisuun barbaadda. Eegan ol laalteen si baana bara. Na yaadachiisi kaa eega wajjin turreefu rakkoon qabu na yaadachiiftus gartee waan seenaa hojii dabarsine yoo beekte na yaadachiiftee hojii wata yaadadhee hin beekoni. Amata dheeraa gaa eegaan waan kana dhiise waan adda turreeti na yaadachiisa. Ati laal na irraa fatteen si alaal hojii kee takka takkaan si himaa malaan. Xiqqeen irraa waliin kaanee naaf si jechuu gise Itoophiyaatti Oromiyaatti laal Finfinnee keessatti ati makiinaa wajjin dhiinu si beeka. Achii gise gad dhufnee laal Hargeessatti ati leestoroo xaayitu si beeka. Achii as baatee laal gise ati kuduraa nama gise haala zabanyaa namaa eegu laal isaa keessan laal gisaan zabanyaa eegu kuduraa namaa guurtuun si beekaa obboleessi kee laal. Hojii kee takka takkaan si beeka gise ati leestoroo xarguun ati fa'aa beekamaa turtee yoo obboleessi kee. Leestiroo maal? Akkam Kuduraa guuruudhaan beekamte hoo jara kun bira arginaa nama ana saayiba kee dagatte hojii kee xiqqeen irraa lallatu si beeka hoo jara isin beekan saniif isaa akkamiin na dagatte nammoo eeg. Akkamittiin booda suuraan beekamu namni? Ayi. Awoo saayibo dubbii asumaa beeku asumaa agareen beeku deebisi hin jiru asirra. Laal kana mucaan na kijiba nan beeku awoo ati kijiba irraa dhiisi deemni asumarraa deemu. Kijibaa. Akkam maktabni guddaan kijibdoo. Maktabaa fi jinnii baatu. Na kijibaa taa'e. Taa'e waa kijibaa inni na kijibaa bara. Ni kijibaa. Inni na kijibaa beeku. Kijiba nabattee nabattee dhufaatu. Yaa na kijibaa kottaa. Baasa narraa achi deemu. Numaatu maktabaa qabeettee harakaata figgoota. Yaa inni na kijibaa kottaa Namaatiin. Inni na kijibaa kottu siin jedhe. Kottu. Maktaba qabattee obboleessi kee kana bas obdulaan gaarii gaarii gaa. Dhaabbata kana kananaaf beekaa fi kan. Hawaati eegan wallaan tilaan. Kaariyoona teetittee obboleessi kee siyyuu hin barbaadu laal ammaa canaallee naan dabarte guyyaa tokko wal arguu jirra laakin. Awoo kijiba dhiisitee boon saayibo nan Martee irraa martee haa bakka kanaan mallee haa. Awoo jirti laaqee deemne hoo. Okon hoo akkam yaa ish kijibaan balaa kun kijibaa koo kottaa. Kijibaa. Yaa kun kijibaa koo kottaa inaa siin jee. Biyya si beeku ture ban. Biyya maallee beekan kijibaa koo kottaa isa. Nama meeqa akka fandaadhaan banuu turte nama meeqa. Nam tokko hin banne. Hii. Fantaan maali fantaan maa sun hin beeku ani tokko kottaa kana kun banna kijibaa sati. Ni kijiba. Ati ka dhugaa himuu jira hamii. Dhugaa himtati. Dhugaan na kijibaa sin jee. Yaa wanti dhugaan. Yaa obboleessa kiyya, dhageessaa jedhe kan isin jedhu erga duratti numa qaaqxu, numa qaaqxu, numa qaaqxu, mataa na dhukkubsita lala. Iyyummaan xurii akka xuriitu ofirraa dhiquu ni dandeessa san. Namni duraan wal beeku akkamitti sahaba kee kana gantaati? Si jedhee si barbaacha dhufee asittati si beeku jettaan har'a si dabarte taanaan. Mee na dhiisi yaa, dhugaa kee baante saayiba kiyya kana yaa wallee yaadadhu yaa dhugaatti hin gane. Miyyoo tanaa isa dhabe isallee dhabe jechuun amma namni maali faayidaan tiyya? Ani soo isa ganuun ta'e ilaal anaa hojii jiru yaa hojii agarta ammaas qaarimaatii taata takkaa wal harkin har'a kun warra na bira dhuftee. Isii tana otoon dubbisu jiru na bira dhufee kun akkas naan jee waan ani jechuun hin jirre hundi waan keessa bira hundi dhufee nakkaate. Saniifuu miyyoon tun ayyaa hawwii moo isiin sun dhabne. Mootummaan nama dubbisaa jedhin akkas jee malee waa isa ganuufii miti yaa hoyi. Mee har'a natti taate na duraa dhiisii nama duraan oo taate har'a duraa taate gaa'e dhaga'u. Isa kanaa deemeetiin barbaadee firraa uumee yaa mee na dhiisi yaa. Ani garuu akka yaada kiyyaa jechuun fudhattus fudhachuu baattus kan ani kanan si dhaamuu barbaadu deemtee sahaba kee kanas araarfachuu qabda. Waan balleessites micayyoo dhalaadha jettee, micayyoo takkaa jettee hiriyaa kee kan yeroo xiqqummaa biyyatti waan wajjin dabarsitan Oromiyaa keessatti, Itoophiyaa keessatti, maarree Finfinnee Hargeysaa gaas ga'ee as dhufee si barbaadu kana isa ganuu qabda. Isas deemtee araarfatta, yoo ishiis deemtee araarfachuu ni dandeessa. Yoo ishiin didde immoo dhalaan guuttee jirti. Dhalaa takkaa jettee hiriyaa kee ganuu qabda. Obboleettii ulfaadhu, hedduu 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 keetiin isaan tu barbaadee dhiifama gaafadha. Hedduu hedduu galatomii. Homaa rakkoo hin qabu. Hedduu hedduu tokko galatoomi. Keetiin deemee barbaadee dhiifama gaafadha. Hojii kanallee akkasumas tasgabbeessiin deemamee. Hayyee.